Nagaa bultanii kabajamtoota buleewwan keenya fayyaadha. Nagaa jirtu naguma akkamii baga jiraattanii baga har'a geessanii galanni Waaqayyoof haa ta'u. Isa nu gargaare isa isin gargaare Waaqayyo bara keenya jireenya keenya na eebbisu. Egaa amaleeffannaa isa nutti ta'e tokko qabannee dhiyaanneerra. Ciree maganamaati annan jaalladha ganama marqaa. Ciree maganamaati. Chips. Arramoo tokkotti daballeerra. Egaa kun immoo Aannanitti soorsan barbareen walaana kennu urgoo godhe. Nageenyi Waaqayyo isin haa baay'atu akkam jirtu fayyaa nagaa keessanii. Ani fayyee kunoo miilli koo naa fayyee. Soorsaan marqaa nyaachisa takka kunoo aannan bitee urgoo godhe na baasa. Ol fudhatti agarsiistu ol fuutee marqaa. Maaloon guddate soorsa. Qaabi. Kana fakkaataa xiqqoo isheen harkatti faara dhabneen marqaa kana hojjedhee maal jedhe. Marqaaleen sobaanatu hojjete dhugaa. Anumata isaa hojjete aannan adii birciqootti nu nagennaa kun hojii isaa laala barbareetti boxobbote. Sila isa hawuun keessan hawuudhuma koottaame marqaa duqeetii yaa'oo kootta duqeetii mataa walitti ergaa jira disii keessatti bishaan ho'aatu naqaale. Keessa kootti meelaa nyachaa jirtaan tokko iyyuu fuuneeti. Kursiin ganama beellama hin qabu. Koottaa isiniin gushinaa kunoo. Bakka keessan illee afaan godhannaa maal goonaree. Hin qajeeltu garuu hin beekna. Nyaata kan isinitti agarsiisu otoo hin taane soorsaan irraa na kunuunsuuf yaadee jira isin isinitti agarsiisuuf malee. Ulee nyaata kana bichaa ta'e immoo akkasiin qajeeltan nan beeka isinitti agarsiisu ture. Kanaaf haati manaa ofii gaaddisa. Isin gushineedha. Haati manaa nyaadhu kun. Warri addisii subscribe nu godhaa warri turtan like nu godhaa nu daawwadhaa. Komentii keessan baay'een jaalladhaa si na barbaachisas. Baay'ee isin jaallanna. Egaa afaan tokko isin kurshine baay'ee. Minyaa miti. Baay'ee mi'a. Akkam immoo waan komeetti naan. As xiyyootti naqadee godhadha. Hin ta'u qalli nyaadhaa. Rakkatan barbaade. Nagarii balleechaa. Dhugaa akkanatti barbaade maal rakkattee? Akkatti mi'aa argite. Dukeetiin mana madaamiin jira shaboon hin jira dhadhaa isaanii dhiisaa barbaree bitadhaa. Roob hin jiraa miti roob bitadhaa roob silaa birruma tokko Dubaay. Roob bitadhaati itti marqaa nyaadhaa kan akkana godhaati. Hin qajeelinaa ishee. Soorsa qalbii gadi kenna laafi taatu darbuudha. Biyya tokko namicha ta'e jedhan. Suuta nyaadha. Biyya tokko namicha ta'e ilma isaatiin abbaa. Abbaan iddoo barsiisan nu barsiisu jedhe. Lafta kanatti naanna'aa jedhee kanatti naanna'aa gisee. Karaa isaa qofforee bitee argitanii waan inni natti fidu midhaan karaa isaa bitee ni turte. Karaa kana nyaadhatti. Aannan kan godha nyaatiin. Har'a gaasiin garrama qursii nyaanne qursii cireen marqaadha ta'e. Har'a gamaallee akka bakka bidaa hambira boomoo bootuma argan. Bootuma argani. Ani maal waan barbaade dossii godhe waan natti qatu maal ta'e. Warri gatii soofaa fi gatii meeshaa maashinii daabboo shan gaafadhoo natti mii nama jettee obboleettii nanaatis obboleettii kiyyaa na dhukkube samuuna kana kanaaf deemee si waraabuu hin dandeenye yookiin immoo deemee gaafachuu hin dandeenye mana meeshaa jechuudha. Dhiifama naa godhi yaada keessana jira deemee si gaafadha waaqayyo jedhe shi samuuna. Komentii keessan immoo yaa argaa jirtu isinis amma hin dandeessinii deebisuu yaalaan jira. Warri mangadicha na gaafatan kalatti baasu isinii deebiseera. Warri kaaree tokko na gaafatan lafti kaaree ibbi tokko hin jiru. Otoo si wajjinaa ta'u uffata irratti na bayyaannu. Nyaadhati kaa. Ana mal wayii soorsii akkatti mi'aawu kanatti. Dhuguma akkatti mi'aa. Sina qaddoo yaatu bukkee.
warri immoo viidiyoon keenyan gaddan gurraacha dukanaa ijoolleetti qabdee waraabnee minaamin jettanii maabiraatiin ani maal akka ta'e aduu sana naa galuu dide anaafuu naa mul'atuu dide naa mul'achuu dide soorsaa amtarra kun akkatti mul'atu aduu sana illee naa mul'achuu dide silas gurraachaan illee malee. Ijoolleen dhumatu amma duraa kana dura nu agarsiisinaa jedhanii. Isa jettan sana immoo abbaa irraa sin qabe isa kam akka ta'e adda baasanatti isa nattaanee jiru ta'e isa gama achi taa'ee ta'e inni asiinii hangootni laan tuqina. Adda baasanatti maayii rakkoon hin jiru itti deemna viidiyoo itti deemna. Sorry nama nutti dhufe raasaarru maal irratti dhaabne nyaadhu. Waa'ee ijoollee irratti. Sirriidha waa'ee ijoollee irratti waa'ee ijoollee gaddaa qeqqiloo hojii nyaanni irratti. Yookiin immoo dooraa takka takka ergaatee qeqqilii binnee. Hojjedhe sin ergu dhuma. Hojjenneeti ijoollee affeerra malee. Viidiyoo itti deebisi jedhanii jiru koo mucayyeen. Kanan jedhe gaa. Kaameraa irratti deebisi ifa keessatti ettanii turtanii ishii yoon argadde na yaala. Ijoolleen illee hin jiru numa bukkee garuu akkamitti akkan argadhu sa'aatii kan hojii qabu waan ta'eef. Maal akka irraa barattan illee sumaan naa barreessa jararraa jechuudha. Tokko immoo sanuu shifeeridha mucaani lafaati. Maal sunis shifeeridha diima xiqqoo diimaa jechuun yoo isin jiru maabiraatiin itti dukkanaa yoo inni as taa'e tokko shifeerii ta'uuf jira aeroppilaanii oofuu barataa jira laa wayii. Yoo wayii dafaati. Yoo wayii warqaan dhumte. Dafaati waan ta'e jedha walii gala. Yommuu waan hin taane isinitti limna akkuma isin hin jenne nama ta'u malee. Nama saamtuu nama qabeenya nama saamtu nama mul'ata nama saamtutti isin hin himnu. Qaldiin qalliidha ijoolletti lama nuti daariidhaaf hin taate soor saamsuu sooreshi waan isin daffanii dubbadheef. Danaa jechuun naan akkana isin hin jedhu nama hojii hojjetatu. Lamma isaanii nama waaqayyoon beeku nama waaqayyoon sodaatu nama mana isaatiif jiraatu yookaan kaayyoo jiruuf jiraatu malee nama dhugaatii dhuguu miti nama waan tokko aca barbaadu miti. Akkati mi'aa osoo kan godhan. Kanaadha baay'ee sin jaallanna. Raafa marqaa kana kottaa. Sinnee bee qalbii keessa argitanii haana waan ta'eef mi'aa. Qalladdu edha. Haana ni jaalladha laa akkana taanaan itti nageen. Kanaaf. Kanaaf dhadhaanneerra hunduma ishee irraa arraabbanne. Biyyaa akka marqaa marqee laalaa waan mi'aa dhugaa akka saayinaa irratti xiqqoo ishee tokko waan jedhamu. Hojjeteera kun hundumti isaatu. Ana kaakuu waan hojjetee bara ana adda na dhungatu waa'ee adda iddoo isaan laalanii ka'e adda kooddoo kan dhungatu isaa fuulduratti galatoomi ana kaalatu marqee. Anaa kootana eenyumtu ishiin naan qixxaatu abbaan haati obboleessi firri baay'een jaalladha isinillee nan jaalladha. Jechuun isinillee nan jaalladha jedhin kaanaa isaan adda adda jaalladha isaan jaalala obbolummaan jaalladha. Jaalala maaliin jedhama? Ini munyus gini sarda itti fachuun moo maal taate? Itti fachuun moo? Maa barbaade itti natti hojii keeti? Aannan illee hin qajeeltanii aannan intini roobiin jira. Waan hunda caala barbaree bicha akkas hin qajeeltan nan beeka barbaree fi dhadhaa biyya keenya. Dhadhaan biyya sanaan jira garuu ani nyaadhee hin beeku. Of jajuuf tun taane waxii ittiin godhadhu hin jaalladhu dhadhaa isaanii. Dukeeti immoo yaa hin jira akkuma beektamu biddeetti gusii kutu jira bidee wayyoo haadha kanaafuu walitti marqadhaa ammallee qophii kan biraa yookaan immoo ankibaabee kan biraanii kunuunsuu kan biraa amma ani isa kunuunsee ga'eela argitanii nyaachisee inni immoo na kunuunsa taraa asumatti na kunuunsa. Maal? Tasuma. Sobi. Soorsaa laala marqaan nan gahodhee laala waan hojjedhe biddeen gutee siin godhee banee jiru yaadate banee jiru beerre biddeen gutee saayinii irraa targaara laala marqaa irratti dange kottaa isinis akkamatti isinii hojjedha laala saayinaa irraa akkasitti qulqulleessitu naa dhuftan garuu
Anjani dhaga'u. Seera Addis Ababa tan beekan. Dhalaan waan ni godhe argitanii? Iddoo ragaa hin deebi. Marko amal maatiidha obboleewwan keenya orma. Amma immoo maalitti dabarreerra soorsa. Kun maal seetan waan dhugamu seenaa reettii fi abukaadoo fi qabaatii fi roozmarii waliin makee maal gochuu fi daakee soorsaan na dibuu fi jechuudha. Qalladdu nyaatanii tola nyaatanii ba'uun hin danda'amu nu biratti. Akkanatti wal kunuunsuudhaa isiniin kennu. Hin turtanii. Qalliin hin jiru. Laala soorsaa waan hojjetaa. Ara? Laala gubbaa? Roozmarii xiqqoo ishii fi abukaadoo fi reettiin beektu miti reettii fi zayitii. Buna midhaan irraa hojjete gabaatee amma maal godha? Magar. Yaayachuun haa gabtaachuu. Jaartiin haadha gibbii barattee laala. Reetti amma namaa daaktettee barattu dawwaa. Dawwaa isheen marattu waan mana kiraa geertanii. Iddoo hundumaa waan akkanaa jiramu nabichaadha isiniin jenna. Nullee waaqayyo baaqalata ba'uutti jirra yaa ammasumatti garuu obsa dhabdeeti malee maa gochuu hin dandeenye. Kanaafiyyuu እስኪቲ ሌላ ነገር ከኔ እንዳትፈልጊው ያ ባለፈው ይበቃሻል። ክብርሽን ጠብቂ፣ ክብሬን ጠብቄ እኖራለሁ። ታይ የራስሽ ቆይ ቪዲዮ ከምብራትን ማውልት ደሚቲ ነጋን ትራሺ ወቀስና አይብሱ ቪዲዮ ምብራ ወልት ደሚና ስነንጃለዳ ማርፈን ዘንድ በደደ ያደይራ ማልማፉ ቪዲዮ ምብራ ወልት ደሚና ነጋን ትራ